إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. الحمد لله رب الكائنات، kan nutti ergate asii nura taate nu barsiisuu jedhee tokkichummaa taate isaan nabii keenya alaman hudaate rahmaniniif nagaa nabuu isaanitti kan isaaniin toltee hundi khalqillaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. Hikmaadhaan jalqabaa niyyaa qulqullaa'ee, maasiyaan danannaan qalbiin dukkanaa'ee, tawhida wallaaleen akka fedhe tahee, salaanni dhiifamee masiinni mukaa'ee, namaa laphee baannaan qalbiin koo dhamahee, rabbi na gargaarraan qaqabuudhaa tahee, akka fayyadamuu namni sadaqahee sharrii nafsiyyaatti, astaghfirullahi, astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. Baadii hundumarraa astaghfirullahi, sharrii nafsiyyaadhaa nutas qilleensa quraana karraruu dhiisee taatiyaahe, jaahilli sheekomee ulamaan mukaa'ee, jechi rabbii guddaanumatti hadhaa'ee, waqti ni gawweenumatti mi'aa'ee, namni aqlii qabduu soobadhuu siyaa'e, niyyaa qulqullaahii gara isaa deebii, astaghfirullah alazim alilaahi. Haadara obboleessaa, maaliif taata gowwaa? Karaa guddaa dhiiftee maa marsita bowwaa? Jahannama keessaa toon qabdu quwwaa, khaalikii kee malee maaltirraa si dhowwa? Daddafii toobadhuu gara isaa deebii, astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. Tawbadhaa ummata nabiyyi rahmataa, utuun danqaramin balballi tawbataa, laakiin hedaa kootiin dhiyaate fakkaata, ta'an gabaabbate aduun lixaa, fassaadiin daratee wal jibbaan jabaata, duniyaadhaaf maraata, fa innaa lillaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. Shartii islaamummaa barin dhamahine, rabbi na gargaarraan siitan himaane, islaamuma jechuun yoo beekan waa shanii, dura saanan himaa dhagahin didine, shahaadaa lammanii keessaa farra baane, ammoo lammaffaan isaa salaata shananii, sadaffaan isaa soomaa ji'a ramadaane, arfaffaan zakaadhaa yoo waa qabaatanii, hajjiin shanaffaadhaa karaa dandeenyaani, ammoo dabalachuu imaana jahani, kana guduunfadhuu diinitti qullaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. Jalqabni imaanaa rabbitti amanuudha, lammaffaan malaayikaa qabaachuu baruudha, sadaffaan kitaaba buuseera jechuudha, arfaffaan ergamaa gooftichaa baruudha, shanaffaan dhugeessuu guyyaa akhiraadha, jahaffaan qadaadhaa qadara amanuudha, kanas dawaadha michuu koo dhagaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. Tokkichummaa rabbii baradhaa yaa namaa, keessattuu ijoollee barsiisuuf dargamaa, utuu nurra jiruu gurguddaan ulamaa, sirrii nutti haguugee shayxaanni nu falmaa, yaa rabbi hin dandeenyu. على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. Tawhida baradhaa hadaraa yaa namaa, waajiba gooftichaa sifata 20, mustahiilaa wajjin qabee 40, jaa'izni isaa tokko dhiisuuf hojjechuma, 41 qabee akkanuma, waajiba gooftichaa baradhuu milkaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. Kan ergamaa rabbii waajibni afurii, ammoo mustahiilli akkanuma bare, jaa'iz jaraa tokko sagala karrare, nyaachuun dhuguu fayyi akkanuma haree, ammoo dhukkubsachuu jarri nuu bashari, walitti 50 baradhuu yaa saahi, astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد، أستغفر الله العظيم الإلهي. Wantan jumlaa himee farqii dide, amma kan dubbate jira gurguddaan ulamaa, mirgi kan jaraati maa itti zahamaa, ibsanii nu tolchan aqiidaa 50 kan jedhan zeenaati, afaan kaan ajamaa, waajiba mustahiil addaan baasa himaa, afaan oromootiin hundumaaf baramaa, jazallahu annaa ulamaa alumma, jabaadhuu hidhadhuu khayriidhaan walgaahi, astaghfirullah alazim alilaahi. Jumlaa dubbadhee kan amma immoo sheenahee, waajiba barsiisuu kitaabatu haasa'ee, wallaalummaa kootiif keessi koo boqahee, gargar baasee himuuf waan waajiba ta'ee, yoonni na gargaaree haaliqiin ol tahee, kalwaa jedhadheen farda shawqii taa'ee. Ankulolan himaa yoo namni dhagahe adda addaan baasee waan waaqifate namni akka kootii danuutu dhamahe kunoo halaallatu fuulduree isaa kaahe astaghfirullah alazim ilaahi. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Rabbi argamaadha yoomilleen dhabamu kan kaatuma jiru harawan jedhamu abaditti afaadhaa badiif hin argamu ofiin dubbataadhaa waaqaan jiru kamu Khaaliqiin garagaraa waatti nakkeeffamu of gahaadha inni waa ittiin haajamu inni tokkichumaa qaroon qabu ilaahi astaghfirullah alazim ilaahi. Ammoo jiraataadhaa duuti san qaqqabu argaadhas inni wamtuu san ajjabu dubbataadha inni kan saati kan qabu nama kana bare azaabni hin gubu jannata hin dhabu michuunsaa wallaahi astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Dandahaa ta'uu gooftaan keenya rabbe fedhii isaaf beekumaa fayyummaaf waajibee dhagahaa dhargaadhas dubbataadha rabbiin sifata gooftichaa kana baruu waajibi 20 guuteera qalbii keetti qabee dhiisuuf hojjettumaa jaa'iza kan rabbee kana sunnaa nabii khayru khalqillaahi astaghfirullah alazim alilaahi. Ammoo siifan himaa kan ergamaa rabbii jarri gamlootumaa hin dhokatu dubbeen hin geessisan namaaf ajaja kan rabbii dhuga dubbatoodha waan sobanu dubbee amanamoodhumaa waan qabalu zambii jaayiz jaraa tokko baradhu yaa hibbee ammoo dhukkubsachuu waan hin qabne aybi qabi funyoo nabii hin qitu wallaahi astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Jabaadhaa baradhaa yaa ikhwaan astafaa gargar baasaa karaa waajiba hordofaa rusuloota keessaa 25 qofaa Aadamii fi Idriis Nuuhiif Huud arfaffaan Saalihii fi Ibraahim Luux immoo torbaffaan Ismaa'ilii fi Ishaaqii Yaaquubii fi Yuusufa Ayyuubii fi Shu'aybii Haaruun 14ffaan Muusaadhaa fi Yasaa'ii kan 16ffaa Zulkifliif Daawudii Nabi Suleymaan faa Ilyaasiif Yuunusii Zakariyaa dafaa ammoo Nabi Yahyaa Ciisaa ruuhallahi astaghfirullah alazim alilaahi. Ammoo nabii keenya caalaa hundumarraa gooftaan nabiyyootii kan hundaa mataarraa ni'maa nuu kennamee lansaa waa hundarraa silaadhuma bannee isaanumaaf jirra. Silaadhuma bannee isaanumaaf jirra addunyaaf aakhiraatti alhamdulillahi astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Baruun waajibaa ma'ashara al-ikhwaani jundii malaayikaadhaani qaba rahmaani gargar baasii barii gurguddaa kurnanii Jibriilis Miikaa'il Israafiil sadeessaanii Azraa'iiliif munkarii nakiir jaheessaanii raqiibi baatiidii maalik salgeessaanii kurneef baarri bu'aanii michuu ahlillaahi astaghfirullah alazim alilaahi. Barachuun waajibaa nama hunda irratti kitaaba buuseeraa rusuloota irratti keessaa immoo hubachuu afur jalumatti tokko tawraatumaa kan bu'e Muusaatti lammaffaan zabuurii inni Daawuditti sadeessaan injiilii inni immoo Iisaatti arfaffaan burqaanii kan bu'e Xaahaatti alayhimu salaatu wassalaamu Allahi astaghfirullah alazim alilaahi. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. آمنوا واجبا أمس يا إخواني سيدي كينيا معراجي بهاني ذات ربي أرجو قاسي إساني قوتا ثاني كدا فلدريتاني دبي ثاني ملو ربي دبتني كما نجدي جراني شنتنو قلتي دبي لساني كانتو بجراني كوني تريسني أبو بكر الصديق أجل قسني دبي معراجي دا دبتي قرآني فسبحان الذي نسرى بعبده أستغفر الله العظيم الإلهي. أروني واجب أما السكتين نبي أبا ثاني عبد الله إلا مطلبي هاشم جرم أبا بي النبي إن المعبد مناف فريد عربي إن المقصي قصي كلابي كلاب الممرة مران المكابي كعب البلولي لولي غالبي غالب المفاروق الشيخ القلاه أستغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد أستغفر الله العظيم الإلهي. Gara haadha isaanii baruunis waajibee isaanaa minaadhaa hin talu mawaahde. Inni ilma Abdi Manaaf akkanatti qabe, inni immoo kan Duhuraa, Duhuraan kan Kilaabe. Achitti wal ga'an abbaa Faaxinabi. Kana baradhuuti sadarkaatti ol baahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. Barsiisuu waajibaa hunda sabiyyooti, Makkatti dhalachuu gooftaan nabiyyooti. Achii godaananii waggaa 80tti iznii gooftichaatiin gara Madiinaatti. Duraan Yasribaa turte, Xaybaa moggaafamte, waggaa 13 mootichi taa'eeti. Booda maratatee gara ilaahitti biyya jaaltuu taate seenuudhaa qophaahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الالهي. Warree sayyidiidha Mustafaa Habiibii mee filadhaa jedhee gooftaan keenya Rabbiin. Fohachiifamanii kun dubbiin ajiibii jecha koon seenaa dubbiin kun kitaabi. Mee banadhaa laalaa suuratul azaabi, qaalii gooftichaatiin fo'atanii nabee. Lazzaa biyya duniyaati qomaan cabne qalbii kan akkanaa qabaam Rabbiin qulqullaa'e, astaghfirullah al-azim. Nabii faaruu nabii Rabbiin nuu baase, tola gara isaatii inni nuu badhaase. Ghaflaa nafsi yaada ati nurraa kaasi, nan odeessa ahlii gooftaa jinniitinse. Wasiilan isaanii Hamzaadhaaf Abbaasi, adaadaan Safiyyaa, Safiyyaa ilaahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الالهي. Utuu Rabbiin himuu nafsii koo maadiddaa Haaliqii gadiitte waan biraa habbadda. Yaa Allah, biyyi rahmataa itti karaa guddaa utuma ilaaltuu maa karaarraa badda. Rabbiin dubbateera, jallaadhaa ibidda utuu ifaan jiruu sitti dukkanaahe, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. Dubbiin nama ammaa badaa nama dinqaa, umriin isaa dhumtee duniyaadhaaf of dinqaa. Ruuhuun darbiin jirti yookiin immoo mashriqaa, daqiiqaa daqiiqaan qadaan itti siqaa. Akhiraa ofii dhiisee duniyaadhaaf of taqa, harka duwwaa dhaqaa yoo guyyaan isaa dhiire, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله الالهي. Nafsiin eeyyeen jedhu Qur'aani nu gorsaa, qalbii maasiyaatu qalbii keenya onsaa. Didee billaachaa jahannama marsaa, wacdiitu dhagahu wabbira dabarsaa. Riyaadaa hin qabu nafsiyyaa magarsaa, gubaa jahannamaa, gubaan jahannamaa onnee nama gassaa. Fitnaachi keessaa akkamiin obsa, ahee yaa nafsii koo maaltu sii qophaahe, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. Jalqabni akhiraa gaafa qabrii galtee, yeroo lahdiin kan keessitti dangaramte, yoo wasqiyaamaan kee dhugumaan dhaabbatte, khayrii sharrii ta'uu hojii kee hammatte. Dukkana qabriitiif mee maal qopheeffatte? Ikhwaanii, maal wayyaa guyyattiin hammaatte? Waan qabdu faarratte fa innaa lillaahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الالهي. Utuu nu gorsuutii duhumaan nu gahaa, namni zaban ammaa gorsa maal dhagaha? Utuu martii taa'uu fuudhee namaan baha, akka waan si oolchu huurtee sitti tooha. Ruuhiin utuu jiruu jismiin qabbanaaha, utuu xinnoon turiin fooliin fitiraa. Sitti toohaa jedhe waahi waahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. Kaan utuu yaadannee onneen nama baqaa, dubbii matii kanaa eessa kan koon dhaqaa? Naa barbaadaa bichuu jira karaan baqaa, maqaa utuu qabuu jijjiirama maqaan. Utuu harka qabuu kan namaa sadiqaa, utuu miila qabuu baatateetti dhaqa, mana galli loollee 60 isaa baahee, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. اللهم صل على محمد، استغفر الله العظيم الالهي. Ahlii keessi keessee lahdiititti dhufaa, ergamaan Rabbiidhaa nama sitti dhufaa. Dididiin jaraa moo hin qabu in urgufa lafa, kaatee gaafatamtaa hin qabu xilaafa. Ijji jaraa lamman calanqeerra ifaa, sautiin kakawweedhaa jarri ennaa dhufaa. Egaa oduu isaatiin jismiin nama laafaa, gariin obboleessaa maalii irraa doofaa, kaan kaanitti kolfaa, fa subhaanallahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. Jarri lamman dhufee waajaa si gaafata, Haaliqii kan keetiif nabiyyii rahmata. Diinii dimaa kee qiblaa kan salaata, ammoo obbolaa kee ammas si gaafata. Yoo nama kaa ta'e innuun jawwabata, yoo shakiyyii ta'e daakuu tarkaagata. Nama sa'aadaa nu taasis yaageeta, shirfaa kan jannataa, aamin yaa ilaahi, astaghfirullah al-azim al-ilaahi. الله إلهي ما ربك جدا جرقوفتان كان ربي اتنان سي محمد النبي ديني كو إسلاما تعالى كرا ربي إمامك جدو فرقان العربي قبلاتي قاطة كعبة من ربي وما إخوانك تنجر جوابي هندي مؤمن تاجر كرا نبي ثبتنا الله بقول الصواب بحرمة النبي ذي العظيم جاه يستغفر الله العظيم الإلهي. نكيريت منكريم كبيراتي كاسو بدين جراتين هندر فاراتو بكت بلاتي مكا تترتاسو ركتا جسمي ساكر كراباتو يا الله بل عذابا كبيراتي باتو هم قياماتي ولي قدماتو عذاب كبيرا نجار واباسو سنة نجابا نمبودا جرناسو على ما يا الله يوجب في نجاه استغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم الإلهي. نبي الرحمة مال في بلسه إنه بدا بدا هند تريهسه أمة ساتون قدري تاتا أمة النساء تعالوا قرآن تدهسه أمة وسطا جتشوتو دقيسه برين بين أمني قولي تادو جيسه شيطان نفسي إني مال في تدهسه كراتا لا تنقل في أجيسه برجين كيسي كيسه نعوذ بالله استغفر الله العظيم الإلهي. أمنوا واجبا يا جماعة إسلاما يقين جدني قيتين قياما الله أكبر إذنا قيا سلام عالم بكيما قيا نساء وقاكم شنتما ووللرحمة قيا النداما أتما الليتي قيا أباب الماء جهنم من كوكايا تشودا قطاه أستغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد أستغفر الله. اللهم نجنا واتنا فينا قيتي قياما كل قبري سيهندن وبما عيبي ولله وكما فحاجما درانو دي ساتو اتي قدامما يا الله فما غايا أنبيوني وكما فمدما ولا حول ولا وكما كما نبي كenya guddaatu kenname hundumaa قوتي جاراتهم كالتاني حكما انكب شكما خير خلق الله يستغفر الله العظيم الإلهي. قد سينم نما نبي خلافا يو سلاني كه مرمرة رفا يو كانوا توقاموا وادنوا توافا كرو في دي فتشو ببليس هنافا كانوا تو شيخي جدمو بدمي كاتمفا عدوهم ما إبليس اجتابفا ملومان سلطا جهدي اتداه استغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم الإلهي. بدي هند مرة ذنبي سنو جدي حلال بكيسا أجنبي لالون سنو مال بليسا جدي والقررا هندم تقليسا أهل سنة جدا جبا واجبة الليسا عشقين كملو جدي ولكيو ديسا والزيرا دينا نمتي بكيسا بر وجين كنده عذاب التجيسا حضر بوليسا غرتا كودا هي استغفر الله العظيم الإلهي. وتمن سين جتو نفسي كير غوري كراتين سين جتو ديدي الرا غوري علماء قرادمي زيري جرت يدمو هند جالا بري جرر برتو كتو غلا قبري غرر مودي في حقيقة تباهي استغفر الله العظيم الإلهي. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم الإلهي. توكيچما ربي تجدمه توحيدي افان oromotiin tolcheeraaf fasiidii dhiiraaf dubartiidhaaf hundumaaf muraadii akka waliin qoonnee wadaajaa faasidii gaarummaa kasabii giidammaatti diddii duniyaattis qorichaaniif kilahdi guuttanne muraadii alhamdulillahi astaghfirullah alazim alilahi. رحمني قوتي قوتي halkanii guyyaatti irratti haroobu asliin rasaatti محمد أمين نبي الرحمة أول من قهو أهل الصحابات أما تأرجومو الرأولياتي كان الكليب ويا رم صداتاتي نوبني يا ربي باب السعادة نمار يا ربي ذنبي هندماتي ومرادي كنياني ديت إلهي استغفر الله العظيم إلهي. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم إلهي. اللهم صل على محمد استغفر الله العظيم إلهي. Thank you.